Qabdu qaalii obbolaa koo kan waliin dabarsinu gammachuu fi rakkoo, keessattuu ijoolleen ganda kanaa isiniin jaaladha, isiniin boona. Kun cidha rammeetii koflaamee taphadhaa. Isii tana argachuudhaaf kaardiin inni fixe yoo gubatee ruuza kintaala tokko affeelee jechuudha. Oguu takka obsaan akka nu dhaggeeffattan gabrummaan isin seenaa isaaniiti waan ta'eef, akka isaan itti wal baran waan ta'eef, yoo dhaggeeffachuu feetan sagalee takkaan ibsanii kan nu dhaggeeffattan. Mucaan kun isii tana argachuudhaaf kaardiin inni fixe yoo gubatee ruuza kintaala tokko affeelee jechuudha. Hin beektan isin. Saniifuu kanuma akka dhaggeeffattan naamusaan jechuudha. Nu dhaggeeffadhaa. Akkam nagaa qabdu qaalii obbolaa koo kan waliin dabarsinu gammachuu fi rakkoo, keessattuu ijoolleen ganda kanaa isiniin jaaladha, isiniin boona. Isiniin jaaladha, isiniin boona. Isin duruu faaya. Isin duruu faaya faayam faayamtanii bareeddanii dhuftan, warqii fakkaattanii. Dhugaa hunda keessan isiniin jaaladhaa. Kun cidha rammeetii koflaamee taphadhaa. Baga nagaan dhuftan keessummoota keenya kan dhihoo kan fagoo, hundi nama keenya. Akkam nagaatiin maatiin ollaa firaa? Isin hin daganne, yaadni koo isin bira. Isin hin daganne, yaadni koo isin bira. Baga dhuftan cidhaa rammee fi hayaatii, baarakallaa jaha takka ol ja'aati. Gammachuu isaanii arra ol baafachuu rammee fi hayaatiin misirroottan lachuu, rammee fi hayaatiin misirroottan lachuu. Haawwanis ililbee manguddoon dhiichisaa, ifiif gammadaatii ilmaan gammachiisaa. Gammannee gammachuun dhufnee bara as jirra. Baga jaartan bultii hafaanuuf ijarraa. Baga jaartan bultii hafaanuuf ijarraa. Baga dhuftan jennee asiin keessaa baana. Aruustotii lameen isin wal barsiisna. Isaan kan wal baran yoon beekuu dhabaadhe isiniifin hima akkaan itti hubadhe. Isinumaaf himna akka itti hubanne. Dhalaa wahii ture seenaa tan je'amtu, intala habootaa rammeef dubrii taatu. Akkuma beekamu yeroo dhufu namni silkii wal jijjiiruun footoo faa laalani. Akkuma beekamu yeroo dhufu namni silkii wal jijjiiruun footoo faa laalani. Arkee suuraa takka tasa osoo laaluu achumaan eegale rammeen alaan aluu. Suuraa isii laalee fuulli isaa ife, osoo wal hin arkin jaalala siin kufe, osoo wal hin arkin jaalala siin kufe. Footoon akka dabartu gammachuun dagatee silkii tee fudhadhu je'eenii gaafate. Hedduu itti kofaltee intalli haboota, yoo feetetiif kanna wal bariin lakkoofta, yoo feetetiif kanna wal bariin lakkoofta. Anaaf isiin takka, isiin geelee tiyya, kanaaf hin rakkatin obboleessa kiyya, wajjumaan baranne hanga schoolii, namatti hin jarjartu, bareedduu amallii jetteen. Shishee tabe. Isin jidduun bahaa isin wal barsiisee ifarka naqachuun teetumatiif dhiise. Rammeen dirra jira, hayaatiin galamso eegalan lachuutu tan jaalalaa qabsoo, eegalan lachuutu tan jaalalaa. Habootiyyaa yaadeen ja'aan nama na gaafate dhaqee laaluun qaba jedhee murteeffate. Jaalala hayaatiitu isa oofu jira, torbaan taa'ee dhufe haboo isaa bira. Dhaqee laalee dhufuus ammaas akkasuma jaalalti hayaatii guyyaarraatti cima. Guyyaa takka inuu ni afeereen, sirba dhaggeeffadhu jee ergaadhatiif qaba. Dhaggeeffadhu jee ergaadhatiif qaba. Achi buuteen kedhabame akkamii dagatan waaree, bareeddiitti yeroo gama wal jaalachaa wal dhabnaaree. Hoggaa inni je'uun isiin sirban beektu, intala sheekaati, ergaa isaa hubattee nashiidaa affeerti. Wallaahi hin jaaladhu nam tokkoon hayyamu, lammii kootii malee kan biraan heerumu. Yaadataa hubattee afeerte nasiidaa, kan biraas dabaleef inninis gammada, kan biraa dabaleef inninis gammada. Haala gartan kanaan affeerraan hammaattee lakka guyyaan deemuun rammeetti jamaattee fuudhuun qabaa jehee murteeffatee ka'e, dubbii atattamaa ummaa isaatiin gahe. Umma ani baree nama guddaa ta'e fuudhuun qaba je'een mana keetii bahee. Tan ati jaalatte tanuma akkami? Biifaa fi amalli hojjaan kee hangami? Biifaa fi amalli hojjaan kee hangami? Silkii isii fudhee seenaarraa, osoo laalu jiru silkiirraa, galalti na qabdee isiirraa, kunoo hangaarraa na jira jee ummaa isaatti hime. Eegaaniin isii bare baatii 3 tahe, ummii obseetumaan guyyaa har'aa gahee jee mucaan. Isiinis gammaddee jette, ilma kiyya fuutuu feetu fuudhi, gammachuun tee tiyya. Ummaanis gammachuun miira keessa seentee akkana jechuudhaan nashiidaa eegalte. Arjummaan kee hin dhumu, Rabbi nu gargaari, rammee kiyya fuudhi, rammeetti naa horii. Arjummaan kee hin dhumu, Rabbi nu gargaari, rammeen kiyya fuudhe, onneetti naa horii. Takka lama ja'a guyyaan dhufee dabra, umrii teessan guutuu gammachuu agara, rizqii fi fayyaa, ilmaanis gaggaarii, kan yeroo mara wajji baatan aarii. Dhalaatii dhungadhaa, yaamaamee ergadhaa, jiruu teessan guutuu gammachuun jiraadhaa. Jiruu teessan guutuu gammachuun jiraadhaa. Isinis galatoomaa waan nu dhaggeeffattaniif. Obboleessa keenya Rammeedhaaf kanaa olii ni goona.